Rabbii godhuu fi qaalii Rabbii asuma godhee diliinis wajjuma deemti. Iimaanaa fi kufrummaanis wajji deemti. Haaya, hayaat, jiruu fi duutinis wajji deemti. Dhiiraa fi dubartiinis qindiidha jechuudha. Warri dubbanne kun hundinuu qindiidha jechuudha. Dhiiroo kanuma qofa asuma dhaabbata dubbiin. Ha? Duuba wannaadiru fi hayaati ibn Aadam wal bahaa'im. Yoo jiruu uumaa namaa keessa laalte, ilma namaa kana uumaa laalte, Bayladaa laalte. Ha yajidu anna dhukuura mushtaraka fiima beynahuma. Dhiira jechuun wajjuma deemti. Dhiira dhiirummaan jenneen. Dhiira jechuun wajji qindii qaban jechuu. Dhiirummaan tuyne amma dura. Dhiira jechuun qindummaa wajji qaban jechuu. Jarri kun jechuu. Akkamitti dhiiroo? Min haysul fuhula dhiirummaa ta'uu fi humna qabaachuu fi quwwatul badaniyyaa. Amma dhiira beeyladaa irraa dibichaa dachii qotu haa ta'u, kan biraa haa ta'u atuu ni beeyta, gara humna qabaachuutii fi gara aangoo barbaaduutii fi gara waa hundaatti dhiira ilma namaa kanaan akka tokko wal fakkaata jechuu. Maaliif? Wal meeylii gara gartee dubartii barbaaduun akkuma ilmi dhiiraa ilmi Aadam gara dubartii dhiirti dubartii jala fifiidee barbaaddutti jarri kuunis akkasuma barbaada. Walitti fakkaata jechuudha. Tikaa fi aangoo barbaaduu keessattis jechuudha. Walaakin mallazii tumayyizu bihi dhukuur banii Aadam. Dhiirummaa dhiirti banii ilmi namaa maalii wal faalleessiti kanaan? Innahu rujuula. Dhiirummaadha. Eegalti egaa dubbiin. Dhiirummaa jechuun. Namni dhiirummaa qabdu achumaan qeensa fi cabsii irra jabeeffadhu. Namni keenya amma dhiirummaa hoggaa jaan abalu dhiira jennaan fuudhee jaartii bulchuu danda'a dhiira khalaas wajji rafuu ni danda'a dhiira bas dhiira jechuun maqaa dhiiraa bar. Dhiirumma jechuun abalu dhiirummaa qaba jechuun maali dhiiroo? Dhiirummaadha qabaan warrujuula dhiirummaan tun maali? Majmu'atun min alqiyam wal mabaadii keessa qabdi. Akhlaaqa qabdi. Dhiira hoggaa siin ja'a dhiirummaa nama qabu jechuun amala bareeda qaba. Dhiira hoggaas dhiirummaa an dhiira hin jenne. Dhiirummaan amala bareeda qabdi. Namni dhiira jedhan dhiirummaa qaba jedhan amala bareeda qaba jechuu. Haaya wasuluukun aziima karaan inni deemu yaanni isaa kaayyoon isaa waan guddoodha. Abalu dhiirummaa qaba hoggaa jedhan. Dhiira jechuun abalu dhiira jechuu fi foorjiitaa fi Wanni wal dhaba jechuu. Dhiirummaa dhugaa hoggaa ja'an waa hunda qaba. Akkam jechuudha. Farrajulul haq huwa man yatahammalu al-a'baa al-aziima. Dhiira jechuun gurbaadha jechuun abalu bar gurbaadha. Dhugaan dhiira hoggaa ja'an ka waa hunda baachuu danda'u. Ka waa hunda baatee deemuu danda'u. Itti gaafatama fudhachuu danda'u. Biyya bulchuu taatus itti gaafatamaa waa hundaa fudhatee kan hawaasa fayyadu jechuudha. Wayanhadu bihaa Keyfa mee laala duuba gartee waan irra kaayatamte san fuudhee ka deemuu ni danda'u dhiirummaa jechuun abalu dhiirummaa guutuu qaba jechuun nama kana itti fufnaga duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka jedhu dhagaye Rabbii maatu dabaasee dubbatee bara waan sammuu keessa haasa'u jirruu miti Rabbiin dhiiraa fi dhiirummaa adda baasee dubbate ummanni dhiirummaa qabuu fi ka dhiira maqaa ta'e kanuma akkanumatti Ee kaa hedduu jiraa mitii sah. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka jee dhagaye hoggaa dubbatu. Haaya Rabbiin dubbatee akki jee faqaal ergamaa isaatiin akkana jeen wamaa arsalnaa qablaka illaa rijaalan nuuxii ilayhim. Dhiira ta'uu isaa ibse Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhiirummaa guutuu qaba jechuudha. Warri isa duraa dhiirummaa guutuu qaban. Nuti wamaa arsalnaa qablaka illaa rijaal. Dhiiroowwan malee hin ergine jeen. Dhiira ergine jeen. Dhiira. Adda baafadhu bakka tana. Dhiira. Dhiirummaa guutuu qabdi. Rijaal hoggaa siin ja'an abalu dhiira jechuun itti dhufta. Ambiyoonni hundi dhiira dhiirummaa guutuu qaban jechuudha. Warra amaanaa baatee deemuu ni danda'u. Dhiira jaan jarris kun jechuudha. Maaliif maqaa dhiirummaa osoo hin taane dhiirummaa guutuu qaban jechuudha. Tanaaf Rabbiin wamaa arsalnaa min qablika illaa rijaalan nuuhii ilayhim. Warri si dura ergines dhiirummaa guutuu qabanii atiis isaanirraa ijeen jechuudha. Maaliif? Tayyib arrajulul haq dhiira hoggaa jedhan dhiirummaa qaba abalu jechuun nama kana dhaggeeffadhu. Keessatti if laali ati kana dhaga'u jirtu ka dhiiraa keessatti if laali garuu. Ee dhiifamaa wajjiin ani hojii teetis hin beeku amala keetis hin beeku keessatti if laali. Dhiirummaa tana ni qabda moo hin qabdu atummaan keessatti if laali. Dhiirummaa waa rarraasanii qofa deemuudhaa miti. Yookaa fuulti dhiira nama fakkaachuudhaa miti. Bakka sanii mi abbaa kiyya dubbiin. San qofatti hin fudhatin. Dhiira jechuun haaya dhiira hoggaa siin ja'an du'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma dabarsine dubbanne sani itti aansuun arrajulul haq huwa man yasduqul ahd. Dhiira dhiirummaa guutuu qabaa balu hoggaa siin ja'an nama hoggaa baallama seene guutu. Boruun si dubbisa, baallamni isaa guutu, si dubbisa. Waan san boruun sii fida, baallamni isaa guutu, ni fida. Dhiira jechuun kana jechu. Dhiira abalu dhiira jechuun tokko kanaa qabadhu, baallama guuta. Haasawni isaa haasawu haasawa dhugaa haasawa. Sii wajjii haasawa, si duwwa deebi'eetii miti. Darsa keessa hin deemu. Dhuga dubbata. Eeggadhu. Wayuufii yasduqul ahad. Baallama seenu ni guuta. Wayuufii ba'adaas Yasduqul ahdii ahaddii ni guuta. Wayuufii bil wa'di baallamaas ni guuta. Dhiira jechuun kana. Aaddii guuta. Aaddii hoggaa seene hin diigu. Baallamaas ni guuta. Dhiira jechuun kanaa qabadhu. Tayyib. Rabbiin akka jedhu dhaggeeffadhu. Dhiirummaa warra qabu hoggaa dubbatu Rabbiin akki jedhu minal mu'miniina rijaalun sadaqu. Mu'mintoota irraa dhiiraa jira je warra dhiirummaa guutuu qabu. Warra dhiirummaa guutuu qabu jira je. Sadaquu maa ahadullah ale. Waan Rabbi irratti aaddii seenanii firratti fudhatan dhugoomsanii mirkaneessan je. Guyya warri guyyaa lola Badrii sun hin dhaqin yoo Rabbiin lola fide waan nuti dalaynu arkuuf ta'a jedhaniiti aaddii firra kaayan. Aaddii firra kaayan. Guyyaa lolli Uhud dhufu dhiirummaa isaanii garsiisan. Dhugaadhaan lolanii osoo hin dheeysin jechuu. Jeeynummaa isaanii agarsiisanii waan Rabbi irratti baallama gartee ifirratti Rabbiif seenan san hujiirra oolchan jechuu. Faminhum man qadaa nahba isaanirraa warruma osoo aaddiirra jiruu ka gamanan jiin gamanan jiin guyyaa san lubbuun isaa kuttee jira boo. Warra du'ee jira jechuu. Waminhum isaanirraa man yantadiru kan du'a eeggachu jiruu jira. Wamaa baddaluu tabdiila. Hin jijjiiramne. Baallama hoggaa seene. Aaddii Rabbii wajjin seennaan dhiira jechuun garan galu. Aaddii jennaan baallama Rabbii seenaan dhiira jechuun kana. Gamanaa gamana garan galu. Irrumatti du'a malee waan san jechuun. Gumboon isan jijjiirtu, aangoon isan jijjiirtu, wanniin isa irra hin jijjiirtu jechuudha. Dhiira jechuun kana jechuun. Si galtee? Haaya asirratti wayii yaadade tokkootu jaan ni jira ban namni kun hedduun biyya London kana keessatti Londonuma kana da'awaa godheeti nama diinitti yaama. Kana faranjittii takka arke jan. Faranjittii bareedduudha jan. Ni bareeddi. Da'awaatti godhee kitaabatti kannee yaamee yaamee islaamoyti. Fuudhuuf deema barinni. Niyyaa isaa keessatti hoggaa isiin islaamooyte illaa jaarsaa fi isiin walirratti haraam ta'an ni beektaa? Ekaa jaarsi kaafiraa mire isiin islaamooynaan khalaasi bar wajji jiraachuu hin dandayani yoo inni islaamee malee. Ka sammuu isaa tana keessa tana kaayyateeti diinitti yaamu jira jee. Hoggaa yaame islaamoyte jee. Amma saahibboota isaatti fiigaa dhufe gammadaadha. Aboo abashirukum jeeni jee isiniin gammachiisa islaamooyte. Wanni nuti dalayne bilchaachu jirtiiti nyaachuudhaaf dhiyaatte jeje boo. Nyaachuudhaaf dhiyaatte jeje. Amma ni kaatee ga isiin innimma eega islaamoyte hanga gartee isii wanna jettu niin fuudha jee qophaa'ee taa'u jira. Isiin achi deebitee jaarsa isii da'awaatti gootee yaamtee islaameessite. Itti dhuftee arra gammadaa dhufe mire. Itti dhuftee ki jetteen ubashiruka gaa jaarsi kiyyaan islaama'ee jira siin gammadii jetteen akkumaan an islaama'etti abbaan mana kiyyaatis islaama'ee jira islaameesseetiin jira gammadii jennaan hii maal jette jeen islaama'ee ee aboo kuni sarichi eeysaa islaamee jee gaamma deebi'ee fuula guuraa dhufe jee saahibboota isaa biratti aboo sarichi ni islaameeti rabbi isa milkeessinii jee jee maaliif akkanaa jira jechuun niyyaa kabiisa Akkanaa jira dhiirummaa hin qabu jechuu ga dhiirummaan guutuun hin jirtu jechuu bakka tana keessatti maaliif dhiira hoggaa jaan kanaan adda wal faalla jechuu. Xayyib dhiira jechuun maali? Arrajulul haq dhiira dhugaati jechuun dhiirummaa namni qabu dhaggeeffadhu. Arrajulu alhaq gurbaa dhugaati abalu jechuun man yaxmilu hamma salaama nama gartee da'awaadhaas qoma isaa keessa baatee deemu nama kheyrittis nama yaamu kan hamtuurraa nama dhoorku akkamitti Rabbiin akkana je'ee dubbate. Dhiira hoggaa dubbatu dhagaye Rabbiin. Dhiira dhugaa san dubbate beeyta. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناسين. Gurbaan sun. Lammii Fir'awnaa irraa warra amane irraa haa ta'u, xarafa gaandaa irraa ka'eeti Muusaa kana alayhi salaam ajjeefna jedhanii isaaniitti wal mariyatu dhageenyaan, ha? Dafee fiigaa dhufee, aboo jarri sitti wal mari'achu jira, si jeesuuf deemanii. Ha? Dafii biyya keessaa baafadhu jeen. Osoo jarri sin ajjeefne dafii baafadhu. Dhiira jechuun kana jechuudha. Dhiirummaa guutuu qaba jechuudha. Ka Rabbiin rijaal jedha. Rabbiin hoggaanii fi dubbatu Rabbiin rijaal jedha. Quraana keessatti khayrii warra qabu hundaa rijaal, dhiirummaa jechuudha. Warra dhiirummaa san si haa godhu. Haaya duwwa arrajulul haqq, gurbaan gurba hoggaa siin jaan, dhiira hoggaa jaan, dhiira jechuun ka akkami jennaan, arrajulul haqq yanshagilu bima'aalil umuur, gad hin deemu hoggaa hunda. Wanni inni yaadu fooq fooq fooq, yaanni isaa biyya faa bulchuu, waan gurguddoo, qabeenyaas wayyaa. Wanni inni yaadu amrii olii gurguddoo yaada malee gadii tana hin deddeemu. Daaraa keessa gadii tana hin deddeemu. Dhiira hoggaa siin jaan, yaanni isaa ol jira jechuun ni guddisa. Hawaasa fayyadee taarika waan takka dhiisee biyya keessaa deemu kana kan ni yaadu. Nama fayyadee deemu, hojiin isaa isa faarsuu, dhiira hoggaa siin jaan kana. Safaa fi amrii gartee gadi galoo tana, amrii gartee waan gartee ijoollee wajji lallaaqatan kana bira hin jiru inni. Ol jira jechuun, dhiira jechuun kana. Walaa tushghiluhu duniyaa bibahrajiha, addunyaa jala isa biizii hin gootu. Addunyaa jecha diinii isin gurguru. Aqiidaa isaa hin jijjiiru. Addunyaa jecha ragaa cubbuu namarratti hin bahu. Addunyaa jecha sagalee nama waraabu. Addunyaa jecha hamtuu namatti hin yaadu. Addunyaa jecha nama hin basaasu. Beekamuuf hojiin isa bira hin jirtu kun. Rijaal, dhiira hoggaa siin jaan, hin jirtu kun isa bira. Itti gad dhayi, nama sagalee waraabbadhu, nama kana xiqqeessi, nama kana arrabsi, nama kana irraa kafaladhu, nama kana akkana godhi, nama kana tuffadhu, kana jibbi, kana jaaladhu, hin jirtu isa bira. Rijaal. Hojiin isaa ol jira. Fagaate inni bakka tana bira. Dhiira hoggaa siin jaan kana. Fagaatee jira inni. Hojii tana bira hin jiru inni. Akkamittiin hawaasa kiyya fayyada? Bu'aa takka akkamittiin buusaa malee kana arrabsa irraa hin kafaladha, kana xiqqeesseen xiqqeessaa, ka akkas na godheen akkas godha, kitaabni kun isa bira hin jiru. Kana duniyaa jecha aakhiraa irraa duniyaan biizii isa hin gootu. Rijaal halkan layliin hoggaa ga'e warra dhaabbatee Rabbi kadhatu sani, warra dhaabbatu, warra waa hundattuu dhiirummaa guutuu qabu sani jechuudha. Xayyib. Dhaga'i ammaas akka jedhu Rabbiin. Dhiira fidi ammaas Rabbiin. Quraana bakka hunda banadhuu laali. Dhiira dubbata Rabbiin. Azzakar misla hazzil unseen. Oggaa maallaqaa dhiira. Bakki itti qooda gartee maallaqaa keessatti zakar jechuun jirti. Quraana keessa laalladhu. Arrujuulaan bakka kheyri itti dalagan hundatti rajul jechuun jira jechuudha. Dhageeffadhu Rabbiin akka jedhu. Rijaal, dhiiroowwani jee boo isaan. Dhiiroowwani jee. Eenyu jennaan, laa tulhiihim tijaaratun, kan agganni biizii isaan hin goone. Bitii gurgurri biizii isaan hin goone jee. Walaa beey'un an zikrillaah. Quraan zikrii ibaadaa irraa masjiida azaannaan masjiidatti isaan agarta. Isaanii quraana qara'u agarta. Bakka dalagaattis ni agarta. Yeroo azaana masjiidatti isaan agarta. Haadha huwa rijaal. Ka Rabbiin dubbate kana jechuudha. Wa iqaami salaah, salaata ummataa wajjin dhaabbatanii salaata. Warka'u ma'ar raaki'iin, ka masjiidatti agarte jechuu bar. Wa iitaa'i zakaa, zakaas hoggaa isaanirra wajjabe ni baafatan. Yakhaafuuna kana yawman tataqallabu fiihi alquluub wal absaar. Guyyaa gartee ijjinii sodaattu, qalbiin isaatiis laal. Sheenoo itti gara gaggaltee ibiddaan seena moo jannataan seenaa. Guyyaa san warra sodaatu. Kana jechuu dhiira jechuun. Ijji isaanii ni sodaatti, guyyaa kana sodaatti qalbiin isaanii. Dhiiroo, fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir, an kamirraa hin ta'a, warra ibiddaatti moo warra jannataati? Hojiin isaanii kana dhiira jechuun. Dhiira Rabbiin hoggaa dubbatu kana dubbata. Wajaa aayata biraatti maal jedhe? Suuraa Yaasiin keessatti, wajaa'a min aqsal madiinati rajulun yasaa. Laali bakka san keessatti bar ummataatu anbiyaa warra Rabbiin ergate ajjeesuudhaaf itti deemaa jennaan, ummata isaa dhageenyaan ganda xarafarraa fiigaa dhufe. Ganda xarafarraa fiigaa dhufee ummata isaatitti daawaa godhe. Ummata maallaqa isin hin gaafanne, ka kara tooyidaa isin yaaman, ka ifii qaceelan, jara kana qaalii isaanii fudhadhaa jedhe, hanga cafaqamee ajjeefamee udkhulil jannata mubaasharaa jedhaniin itti Rabbiin je'ee gammachiisutti jechuudha. Eega jannata seenillee, qaala yaa qawmi. Qaala yaa layta qawmi ya'lamuun. Allah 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 Allah. Oggaa achi dhaqellee sanittillee yaanni isaa eega jannata seenellee, aboo waan Rabbiin itti jannata na naqe kana silaa beekanii ummanni kiyya silaa qaceelanii. Dhiira jechuun kana. Hammiin isaa hawaasa isaa qaceelchuu, hawaasa isaa fayyadu, dhiira jechuun kana. Rabbiin ogaa dubbatu jechuudha. Tayyib. وغيرها من مظاهر الرجولة المعروفة. فهل الرجولة، sa dhiirummaan tuni abalu dhiirummaa qaba jechuun قصر على كبار السن، nama gurguddaa umriin 60, 50, 70 geeyse kanarra gabaabbatti moo hii ha dhiiroo kanarra gabaabbatti? بل إن الشباب، بل dhiirumma jechuun فقط لا، بل إن الشباب في مقتبل عمره، dhiiru dargaggeessa umrii walakkaa isaa jiru kana kan dhiirummaan isaa beekamtu kana waa hunda godhuu ka danda'u jechuu. Dhiira jechuun kana jechuu. Maaliif? إذا تحلى بالرجولة، yoo dhiirummaa san qabaate, dhiirummaa san yoo qabaate jechuu. يسمى فتى، dargaggeessa jaamee yaamame. Nabi Ibraahim عليه السلام gaafa inni taabota caccabse hoggaanii fi قالوا سمعنا maal je فتى يذكرهم يقال له إبراهيم jedhan. فتى، فتى jechu tooyidaanis ka dhaabbatu, ka waa hundaan dhaabbatu, dargaggeessa, jaarsa dulloomee miti. فتى kana jechu fataa ta'uu qaba dargaggeessa. Haaya, dargaggeessi kun akkami duwwa? Maaliif dargaggeessi hoggaa yaamame? Kasaalummaa ififannaa dhiisee, gogummaa fi hudduu duwwa deemuu fi kana dhiisee hoggaa shabaaba islaamaa ta'ee ka islaama fayyadu ta'e jechuun. ليست الفتوة بالتنعم، dhiirummaan dargaggummaan qanani'uudhaa miti. الإغراق، niimaa addunyaa tana jala deemooni kanaan qananiyanii jiruu tana jala deemuti. بل dargaggummaa jechuun dhiirummaa qabaachuudha. Qabeenyaanis haa qabaatu, wahuma fedhe hundattuu jechuudha. شرف الأعمال، dalagaa inni dalagu, dalagaa dhiirummaa isa gootu. Dalagaa dhiirummaa isaa ibsitu dalaguudha namni. Dalagaan inni dalagu ta isa faarsitu, ta dhiirummaa isaa qabdu, waan kana dalaguudha jechuudha. Dhageeffadhu. Rabbiin سبحانه وتعالى fitiyaa tana faarseeti kana je. Eenyu isaan ni beektaa? Dhagee Rabbiin akka jiru. Ummata ثبتوا على إيمانهم، warra imaana irratti sabate kana faarseeti kana je Rabbiin. Maaliif? Warra diin isaanii irraa gara godaa baqate. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Beektaa jira kana? Ahlul Kahf warra jaan. Kaseenaan isaanii warra amata 309 rafe. Rabbiin dandeettii isaatiin raffise. Jarri kun maaliin achi sadarkaa san maaliin dhaqan? Dhiirummaa. Dargaggeessi jarri kun. Qabeenya qaba. Ilmaan akka gartee Ibnu Kasiifaan dubbatutti joolleen warra biyya bulchuutu jeenuma. Warra qabeenya qabu, warra gurguddaa irraa ije. Warra qabeenya qabu, warra gurguddaa irraa ijoolleen tun. Ijoolleen amma jarri torban Rabbiin faarsee Suuratul Kahf keessatti jarri kun amata 309 Rabbiin raffise. Ha gara gaggalchu. Nagayaan rafanii kaan muujizaadhaaf. Jarri kun dargaggee turan. Si galtee? Jarri kun fitinaa ummata isaanii, ummanni isaanii Diqiyaanoos ka biyya isaanii gartee bulchu. Diqiyaanoos kuni dirqama kanatti taaboota si gabbarsiisa. Ati bara amantii tee jaalatteetu gabbaru jirta, yoom si dirqanii yoo. Dirqamaan taabootaaf sujuuduun, dhakaa waan isaan godhaniif sujuuduun, gabbaruun dirqama. Yoo inni gabbarre ni qochiisan. Ummanni kun warra diin Iisaatti amanee dhugaan qabatee jiru sani. Du'a ijoolleen tun guyyaa tokko iida godhanii, iida guddoo achitti namuu dirqamaan gabbarutti jira. Ahlul Kaafiin tun ijoolleen tuniin siima. Kana tokko sammuu isaa keessatti wanni gartee warri keenyarra jiru kuni bar ijoollee qabeenyaas qabdu. Ta waa hunda qabdu. Warri isaanii aangoo qaban, waa hunda qaban. Jiruu addunyaa keessa qanani'anii jiraachuu danda'an. Du'a sammuu tana keessatti fiin jee, wanni gartee warri keenyarra jiru kun dogongora, waan sirrii miti jee deemee suuta keessaa gabbahee muka jala dhaqee taa'e. Waliin beekan. Kaanis akkasuma dhaqee achi taa'e. Kunis dhaqee taa'e. Akka diin kanarra jiran waliin beekan. Akka diin kanarra jiran waliin beekan. Amma dhufanii tattaa'anii, aboo wanni isin baase, namuu dubbachuu sodaatu, yoo dubbate ni du'a, kanatti kam jee dubbata. Amantiin irra jiru hin beeku. Si galtee? Duba jarri kuni walitti himanii suutaa maqoo waliin baanii, aboo ati kan maalirra jirta? Aboo anis bara akkana, anis akkana, anis akkana. Hayyee, dhufanii duu akkasii calin jenne, oggaa imaana irratti isaan hundinuu wal harkan. Bar nama gaarii saahibuun. Taariikhnillee wajji nama kataba. Sareen jara kana saahibee wajji taariikhnilleen isa dubbatee wajji awwaalame wajji jiraatee. Quraana keessattillee wajji dubbatame jechuudha. Tayyib kana jarri dhufanii Diqiyaanoosiin nuti Rabbii tokkicha gabbarra isa cinaa humaa hin yaammannu ka dachii uume ka samii uume toohida isaanii mul'isan jechuudha. Kana jara aboo taa'a mee ijoolleedhaati. Mee deemaa xiqqishoo toowbadhaa yoo qaceeltan qaceeltanii yookaan mataa isin irraa cirraa yookaan gartee taaboota gabbaraniif isin wareega isin goona ja'anii itti murteessan. Yaroo inni ka'ee biyya biraatti kute jarri wal mari'atee asii kaanee warra isaanii bira dhufanii waan fuudhan fuudhanii sadaqatanii kaanis waa keesha kaayatanii kara godaa baafatan jechuu. Jarri kuni duwwaani qissaa isaanii guututti imma isiniin himu himuufii miti. Qissaan ahlul kahfiin tuni fityatun aamanuu birabbihim. Rabbitti amanan teeyseetuma iimaanni mana namatti hin dhufu. Jarri akkasi toohida qabatee tokkichummaa Rabbii fudhatanii biyya zulmiin keessatti deemtu keessatti hayoo amante matuma sirraa fuudhan keessatti toohida qabatanii Rabbitti amananii gaara goda dheeysanii taariikhnilleen isaan barreeysee ilaa har'aa jiran jechuudha. Innahum fityatun aamanuu birabbihim dargaggoodha. Manguddoo miti dargaggeessa. Rabbitti amananii wazidnaahum hudaa. Isaan amannaan iimaana isaanii daballee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkana jee dubbate jechuun. Fiihaa khayru ummatin ukhrijat linnaas fi dhilli maa tu'aniin umma fi waqti al-haadir. Tayyib. Fayaa khayra umma. Mee yaa caalaa ummataa, yeroo amma nuti keessa jirru kana keessatti, yeroo hawaasni rakkachaa jiru kana keessatti, quuluu lii birabbikum hal ummatu bihaajatin ila dhukuur am ila rijaal. Hawaasni dhiiratti haajama moo dhiirummatti haajama? Murteessatummaan. Hawaasni dhiiratti haajama moo dhiirummatti haajama? Idaa qalla fil ummati man yatahammalu al-mas'uuliyyati al-izaam. Hoggaa ummata keessa wanni waan guddoo baatee itti gaafatama guddaa fudhatee deemuu hin dandeenye arkame, ummanni kuftee beekadhu. Itti gaafatama fudhatee nin jira je'ee waan jiruun hoggaa hin dhaabbanne namuu ha wooma nyaachuu, aanguma isaatiif yaaduu kanuma hoggaa taate dubbiin baddeeya. Xayyib. Wayaquum bihaa. Idaa qalla fil ummati al-wafaa. Ummata keessatti baallama guutuun nama dur tolatti si oole. Nama gartee wafaa jechuun maali? Toltuu namaa bakka toltuun deebisuu jechuu. Ahdii guutuun hoggaa dhabamte. Baallama guutuun hoggaa dhabamte. Ummata keessatti maal irraa eeyda? Ummanni ummata gumboo qofa ta'e. Baallama guutuun hin jiru. Kalee wajji nyaanneen hin jirtu. Arruma si gana, sin beeku. Si gurgura, aduwwiif si kanna, si dhiisa, kursii isaa malee irraa hin dalagu jechuudha. Hoggaanii fi wafaan dhabamte. Ummata keessatti jechuudha, hawaasa keessatti namni baallama hin guutu, waan jee hojiirra hin oolchu. Afaaniin ni ja'a, jalaan ni diiga jechuudha. Hoggaa dubbiin akkana taate, haya, wal kalima jecha hoggaa dubbate yoo hin guunne, maw'idul kalimaa yoo hin qabaanne, idaa qalla fil ummati man yaghaaru ala irdihi. Namni gartee hinaaffaa naamusa isaa irratti, obboleettiin isaa irratti hin hinaafne hoggaa dhabame, haati isaa haadha isaa irratti, jaartii isaa irratti, jaartiin isaa hoggaa namni jaartii isaa akkuma fedhe kaasee feesbuuka irra gallakkisuu guddise. Hoggaa obboleettiin isaa waan feete dalagutti hinaaffaan itti hin dhagayamne, kafiluma feete hojii deemte. Fireendi jettee mana fidatti. Hoggaa hinaaffaan dhabamte ummanni hoggaa akkana tahe maal irraa eeyda ummata kanarraa? Ummata obboleeytii isaa feesbuuka irratti arku isichi teessee liifii waraabdu itti fufi ja'an obboleeytii. Ha? Dhii dargaggeessaa wajji isii bashannantu itti fufi ja'an biruma ta'a ni dhagayaasi. Mirga keeti ja'an dimokiraasiidha. Hoggaanii fi kun dhabame jaartii isaa fideeti hiriyoota isaa hoggaa dhufan tottolfadhu jaan duratti harka fuudhi biratti si galfadhu akkana ta'e khalaas hoggaa dubbiin as geeyse maal irraa eeyda hawaasa kanarraa hawaasa kanarraa wanni ati eeydu maaltu jira jechuun. طيب إذا قل في الأمة من يهتم بمعالم الأمور hawaasa keessatti nama waan guddoo yaadu yaada guddaa yaadu dhabdee wahuma gadi galee hoggaa nama yaadu garte Maal fayyada hawaasni? Guddoo yaaduu dhiisee gaduma tana asumaa biyyee laakkate. Horafuma jiifatee tumalaa waan gadii kana jechuun. Wama fokkottuu hojiin isaa barca bocol asuma deemee kaanii zinaa isaa oofatee farshoos dhugeetuma waan jeejeetuma gadii gadi galoo amriidhaa hoggaa hawaasa keessatti nama dalagu garte duuba maal dubbata hawaasni kofe jechuu bara hawaasni hoggaa kana jechuu. Wa inshaghalati dhukuuru al-umma bishahwaat dhiira warri jaan hundinuu fedhii jala deemti. Bakka zinaa garta. Dubartuma bareeddu jala olii gad fiiga. Hojiin isaa kanuma. Dubartii garraan korbeessuma obobsa. Kute kunittis, taanittis kute, sanittis kute. Shahawaat bakka deemutti mulhiyaat kubbaa. Kubbaa taphachuu, fiiguu, warruma kana deeggaruu. Hojiin isaa wa adaa'u salawaat. Salaata dhiise. Hoggaa dhiira wanni jedhan hundi salaata dhiifti. Warri maqaa dhiiraa qabdu. Ha wa nahwa tahawwalat al-umma ila mujtama'in kabiir yaqillu fihi ar-rijaal. Hawaasa hedduu dhiirti keessa hin jirre, dhiirti keessa xiqqaatte, dhiirummaan xiqqaatte tahan jechuu yeroo kana. Ka dhiirti numa jirtu dhiirummaan keessaa dhabamte. Dhiirti numa jirti dhiirummaan keessaa dhabamte. Sii galtee? Wa kam tabaddalat akhlaaq amalli meeqa jijjiirame hin jiru. Ha suluukni isaanii, deemiinsi isaanii, uffanni isaanii, wanni isaanii hundi jijjiiramtee jechuudha. Arrujuulaa fi asrin haadir dhiira jechuun yeroo nuti carraa asrii zamana keessa jirru kana keessatti dhiira akkamtu jira? Kam min shabaabin ya'tabiruun tafhiix makiinaa ka qabus makiinaan gartee akka gartee gargaggalchuu fi kana godhu tafhiix jedhaniin makiinaa kana gartee wanna godhuu nama garsiifachuu dhiirummaa isaa tafjiir irhaab nama boombiitti darbanii fixuu, biyya balleessuu, qabeenya hawaasaa daakanii caccabsuu kana hoggaadha taame. Dhiira hoggaa siin jedhu wa kam ya'udduuna darba nisaa wa zawjaat jaartii cafaquu, sookketaan tumuu dhiirummaa kana hoggaa taate. Hoggaa dhiirummaan asuma taate dhaluma cafaqu, obboleettii isaa cafaqa, jaartii isaa cafaqa, sookketaan, boksiidhaan, dhiiroo jechuun dhiirummaa kiyya gartee jaan jechuun dhiirummaa agarsiifachuun isaa kana jechuun hoggaa dubbiin kanuma taate yaa Allah. Wahaakadha hatta ma'al asaf kaada yudayyi'u mafhuuma rujuulati washabaab dhiirummuma waan jaanuu hiikkaanuu harkaa baddee dargaggeessi ummataa duwwaarra yeroo jiru kana keessatti amala isaa bareedaa dhiisee lubbuu isaa keessatti haqa isaa wallaalee, haqa ummata hawaasni isarraa qabu wallaalee, dilii gurguddoo keessattichi dabree hanqa saahibni isaa abaaramu gayaa jira jechuudha. إذا تخلى الأفراد من أمة الإسلام حتى عن ذكورتهم وقلدوا ها dhiirummaa illee dhiisanii dhiirummaa isaanii illee dhiisaniiti وقلدوا النساء dubartii fakkaachuu dhiisan fakkaachuu itti fufan rifeensa isaa akka dubartii godheeti waan ajaa'ibaati. Innahaa jariimatun kubraa waan ajaa'iba namatti ta'u tan gartee nabiyyiin abaare sallallahu alaihi wasallam. An ibn Abbas radiyallahu anhu qaal la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii abaaree jira almutashabbihiina min arrijaali wan nisaa dhiira dubartii fakkaattu dubartii mutashabbihaati min annisaa warrijaal dubartii dhiira fakkaattu dhiira dubartii fakkaatu abaarsaa irra jira rawahu al-Bukhari. Fakam min shabaab al-Islam al-yawm gariin dargaggoon islaamaa hedduun har'a gariin isaanii wa ba'aduhum garii wallaahi min waraa'i al-masaajid masjiida gama duwwaatiin hoggaa dhufu kanuma silaanii salaatu hoggaadha garte hii waan si ajaa'ibsiisuutu jira wi kofoon isaa jilbaan baqaytu jilbaa oliin akkana dhoofatee jira faashina jechuu rifeensi isaa rifeensa dheereesseeti akkana laastikaan achi wali qabee deema yoo gara duwwaa kanaan akkana kaameraa kaaftee gad lakkifte dubartii malee hin jettu. Dubartii malee hin jettu. Makiyaaja wanni dubartiin godhattu kana godhatee deema. Hidhii diimeeffatanii deeman. Yaa subhaanallah. Dhiirti kana deemte jechuun. Mazaahir kulluhu dubartuma fakkaatee deema adduma beekuu hin dandeessu jechuudha. Warri har'a silaa dhiira jettee yaaddu. Dargaggeessi kana mudate jechuudha. Dubartitti fakkaachuu. Uffanni inni uffatu Uffanni inni isaa uffata dubartiiti. Uffata gartee dubartii fakkaatu uffatee deema. Mazaharri isaa guututti uffata dubartiidhaa uffatee deema. Yaa subhaanallah. Warri huccuu hodhuus Rabbi sodaachuu dhiisanii maallaquma qofa. Huccuu hoggaa hodhan dhiiraas dargaggoo akka dubartii tolchaniif itti fakkeessan jechuudha. Warri silaa qabeenya qabu tujjaarooninis uffanni isaan biyya faranjii irraa fidanii gartee ummata isaa hawaasa isaa itti uwwisan Huccuu kofoo haphii jiinsii kana itti maxxantu sanumaa cicciraa qabdu alarraa fidanii kana uwwisan jechuudha. Adduma beekuu wallaalle jechuudha. Subhaanallah. Mataan isaanii mataa dhiiraatiin rifeensi isaatii fi rifeensi dhiiraa dubartiidhaa wal fakkaata. Uffanni inni uffatuu fi garii hoggaa laalte dhiiroo irraanfateeti uffata obboleettii isaa uffatee manarraa bahee jettee hanqa yaaddu takka geesse jechuudha. Hanqana jira har'aan tana dhiirtii. Warri silaa gartee dhiirummaan dhabamtee eessa jira dhiirtii dhiiroo akka Khaalid bin Waliid faan warri gartee akka Abii Bakrii faan Rabbi isaan irraa jalatu Umar bin Khaxxaab faan? Osmaan bin Affaan, Aliyyi faan, Rabbi isaan irraa jaalatu, akka Zubayr faan, Zubayr bin Awwaam faan, akka Xalahaa faan. Warri kanaa kun hundinuu eessa jiran dhiirtii? Yoo tujjaarummaa isa akka Abdurrahmaan bin Awfi faa jee hedduun eessa jiran? Dhiirtii har'aan tana tajmiilaa fi gartee akka dubartiitti rifeensa bakkatti tolchan, mikyaaja godhanii fuula tolchan duwa dhiiraa fi dubartiin adda wallaalamtee jirti jechuudha. Waan hedduu nama ajaa'ibsiisu jechuudha yeroo arraan tanaa kana keessatti oggaadha laalte jechuudha. Yaa subhaanallah. Duwa hundinuu oggaatti dubbatte yaa akhii nuti salaata ni salaanna jedha. Oggaan ajaa'iba sitti ta'urraa dargaggee har'aati agartu. Warra kubbaa taphatu kana ka jaalatu oggaa arke, ka rifeensa jala qoree qoree akkana deemu oggaa arkees arrumaan tana waan san hojiirra oolcha. Waan ajaa'iba sitti ta'u haati ilmoo isiitiif arraa arraa jechuudha. Ilmoon isii oggaa amata takka lama geesse dura yeroo dura gartee rifeensa tolchuufi eegaltu yoo kana jala kanan tolchine badawa jedhaniin. Isiinis waan kanaa turra natti bareeda jetti. Asiin ilmoo isii guddifti. Rifeensi isiitiis akkana jala tolchitee waa hundatti waan gartee aboo rifeensa bira kutee warra maqaa gartee warra kanaatiin moggaafatu jira jechuudha. Subhaanallah. Dhiirummaan gartee Rabbiin dubbate sun eessa jirti? Dhiirummaan Rabbiin Quraana keessatti bakka hedduu keessatti dubbatu san dargaggoo biraa dhabamtee dhiiroo ashaabul kahfii tana numa qaraana dargaggoodha isaaniis akka isaanii ta'uu maa dadhabe namni. Sii galtee waan ajaa'iba sitti ta'urraa jechuudha. Sanaaf obboleen keenya mee deebi'aa laala. Ilmoo teessan laala mee shamarran har'a warri ilmoo qabdan rifeensi sii jalli soqaadha. Laala deebi'aadha. Dargaggeessa obboleessa keessan laala rifeensi jala soqaadha. Jilbi kofoon isaa baqaytuudha. Olii tanaanis karaa gartee sorbaa isaa irrattis baqaytuudha. Faashina jechuudha. Dargaggeessi kana taheeti hawaasan fayyadu, lubbuu isaan fayyadu, duuba rakkoon tun arkamtee jirti jechuudha. Duuba rujuula jechuun dhiiroo akkanuma moo haalli kun akkami? Dhiirummaan dubartiis hoggaa fuudhan dubartiinis warrumaa warra akkanaa kana feeti zamana kana. Dubartiin warra akkanaa kana feeti harakaat warra TikTok irra wajjii dhiichisu kana gartee akkanaa kana filatti jechuu hatta bultiifillee duuba akkanaa kana hoggaa filatte ilmoo akkamtu jara kana irraa dhufa? Ilmoon jara kana irraa dhuftu akkami mee naa himaa? Jara lamaan kanarraa isiin ta TikTok irraa kofoo jilbarra murattee dhiichiftu inni kachirra dhiichisu. Dhiirummaan kana. Amannii nuti bara 22 keessa jirra jan. Ee bara 2022 jirra taxawwir jani fuulduratti deemaa jirra jan. Du'a jara kanaa kanarraa jiila akkamtu dhufa jettee eeyda? Warra ibaadaa Qur'aana irratti hiifatu moo? Ha? Warra salaata irratti hiifatu dhufa moo? Warra hawaasa fayyaduu dhufa moo? Warra hawaasa diiguu dhufa jechuudha. Mee laali deebi'aa ifumaafuu if gaafadhaa. Si galtee duwwa diin kuni dargaggoon har'aan tana maqaadhaaf islaama jedhamtu hundinuu kuffaaratti fakkaachuu. Man tashabbaha bil qawm fahuwa minhum kaafira fakkaachuu. Hojiin isaa hoggaa ilaalte. Biyya kaafiraa hoggaa dhaqeef kaafira fakkaata. Dubartiin teenya hoggaa biyya faranjii dhayte maal uffatti? Uffata akka isaanii uffatti. Rifeensa akkana gooteetuma xiqqishoo rifeensuma kana dhooysitee akkanuma asirra keessee deemti. Itti keessa jiinsii xiqqishoo bal'oodha jettee dhiq dhiq kana hijaaba jechuunis. Hijaabni keenyas kana ta'e jechuudha. Maaliif dargaggoonis jijjiiramtee nama arrabsuu hojiin teenya jechuu darga dhiirummaa warri dhiirummaa osoo hin ta'in dhiira warri jaanarraa dhiirummaa ka qabu osoo hin taane dhiira jechuun haa Nama arrabsuu, nama xiqqeessuu, nama jala basaasuu, hamtuu nama yaaduu, nama tuffachuu, hijaan guutamaniituma deemu. Kana taate jechuudha. Si galtee? Kana taate. Dhiirummaan Rabbiin dubbate, mu'mina Rabbiin dubbate sun ka Rabbiin rijaal sadaquu maa ahadullah alayhi jedhu san maaliif nu keessaa dhabame? Tun gaafiin isin deebisaatuma if laala. Tayyib. Arra Dhiirummaa dhabamuu keessatti Dhiirummaan dhabamuu keessatti hawaasni keenya mana Suudii mana hidhaa keessa rakkachaa jira. Maaliif qoma isaa if dhehee kan gartee ni jirra jedhu hin jiru. Namuutu nafsii nafsii yaa nu dhiisi. Ka deemes dantaaf deeme. Khalaas. Kana taate dubbiin. Sodaa jechu namu ifumaa jiraachu anummaan haa jiraadhu jechu namni hawaasa fayyadu Rasuuli sallallahu alaihi wasallam maal dubbata hoggaa dubbatu kija'u khayrun naas irra caalaa namaa jechuun nama nama fayyadu jedha. Nama bu'aa namaa buusu. Bu'aa namaa buusu. Nama TikTok irraa dhiichisu hin jenne. Nama gara Facebookaa hin jenne. Maaliif dhiirummaa tana dhabdan ka dhiiraa? Dhiirummaa Rabbi nuuf haa kennu. Dhiira jechuun Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Rabbiin hoggaa dubbatu maal jedhan? Wa innaka la alaa khuluqin aziim. Amala guddaa, amala ajaa'ibaa, amala bareedaa irra jirta jeen Rabbiin. Du'a Aishaan radiyallahu anha haati muumintootaa guyyaa tokko amala Rasuulaa irraa gaafate tokko dhufee jennaan, aboo abalu Qur'aanan qaraatu jetteen, amalli isaa Qur'aana, Qur'aanuma lafarra deemu. Qur'aana lafarra deemu. Kan silaa da'awaa godhu Qur'aana sanitti hin dalagu. Toynaan arruma sirraa gad dhiqa. Jaahilliin kasaa sin godhu. Balaa sitti buusa. Qur'aana kanas silaa dalayne dhiirummaan osoo jiraatte namni waliis hin tuffatu. Waliis hin xiqqeessu. Maaliif? Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakuunuu khayran minhum Rabbiitu ja'anaami bar. Wal tuffachuu fi wal xiqqeessuu fi wal aybeessuu fi wal hamachuu hundarraa'uu Rabbiin ni dhoorke. Nama kana ni tuffatta, ni xiqqeessita, ni eeybeessita. Garuu inni sun Rabbi bira sirra caaluutu malaa. Rabbiin hoggaa dubbatu bar waa fuulaami. Inna akramakum indallahi atqaakum. Namni wanni wal caaluun Rabbi bira sodaa Rabbiiti. Ee arraan tana amala bareedaa Rasuulaa san ni dhabne jechuun Rabbi nuuf haa kennu. Ni xiqqaate namni amalaan deemu. Xiqqishuma tuqaa eeggata namni hundinuu har'a. Namni hundinuu tuqaa eeggata. Daawaa godhus haa ta'u xiqqishoo ati tuynaan ganaa gabbeetuma balaa sirraa balaa si buusa. Yookaan hijaa sii hun dubbisu. Eegaal salaamtaa jettuunis itti ergitus siin deebisu. Khalaas. Eegala ijaa. Ana tuqe ana baana. Zannii waan jedhan takka ni beektaa miti. Osoo nii fi gartee sirraa waan dhageenye akkana hin dhageenye hijaa qalbii isaa keessa haati. Khalaas. Kana dubbiin eeysaan namni walitti dhiyaata. Eeysaan hoggaa namni walitti dhiyaatee innamal mu'minuuna ikhwaan obbolummaan isliminnaa sun jabaattee al-mu'minu lil-mu'mini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'daan eeysaa dhufti. Kunis gosa asiin qabatee salafiyya maarree jettanii asiin baqeeyfatee deema. Kunis asiin baqeeyfatee deema. Kunis alaa keeyfii ja'a. Arrafaa keeysaafuu namni hundinuu akkuma kiyya kana namni hundinuu waan feesbuuka qabuun namuu waan fedhe asirratti haasawa dimokiraasiin qabaa ja'a. Hawaasaa fayyaduun hawaasaaf yaaduun wanni namarraa eegamu Rabbiin namatti dalagu nu haa godhu. Rabbiin namatti dalagu nu haa godhu. Du'a yaa warra gartee dhiira barbaanna irraa. Namni itti haajamu. Umar bin Khaxxaabiitu gaaf tokko waan ajaa'ibaati. Sahabaa wali qabe. Sahabaa wali qabee mee maal feetanii jeen. Wanni isin hawwitan hawwiin teessan maali jennaan. Tokko akki jee ani qabeenya guddaa Rabbi na kannee sadaqachuu. Kunis akkasin na kannee sadaqachuu. Wama kana dubbatan bas. Rabbi riskii halaal isaanii kannee akka sadaqatan qofa. Du'a Umar caluma jee ati hoo ati hoo kan hundi deebisaa kannan cal jee jechuun inni boodarra jeen ani immoo hin jeen dhiira akka Abaa Ubeydaatiin barbaada jeen. Abaa Ubeydaa ibnu Jarraah Rabbi rahmata haa godhu, Rabbiin radiyallahu anhum Rabbi rahmata isaanii haa godhu, dhiira akka isaatiin barbaada jeen kan inni isliminnaa biyya hunda banee amantii bakka hunda waliin ga'uun dhiira akka isaatiin barbaadaa jeen. Laali mee dubbii himmaa laali ummata fayyaduu hawaasa fayyaduudha jechuu kan isaan yaadan. Kana ture ummanni rijaal ummata sahabaa san seenaa isaanii dubbisi. Hundinuu yoonii fi gartee Ammaar bin Yaasirii fi Bilaalii fi Khabbaabii fi kun hundi gabraa bar gabra turani. Gabra turan. Garuu maaltu sadarkaatti godhe? Maaltu sadarkaatti godhe? Dhiirummaadha. Bilaalis dhiirummaa hanga inni sabbare gartee ahadun ahad jee xiqqaatee qixaatamee cafaqamee dhakaan guddaan irra kaa'e ahadun ahad amantii isaan jijjiirre. Khabbaaboo Ammaar ibn Yaasiroo hundinuu jarri kun hundinuu isaan dura achi dhiisi kuti Rabbiin Quraana keessatti Luqmaan lammii biyya Habashaadhaa sun ka zamana Nabi Daawud san alayhi salaami maaliin Rabbiin faarsee dubbate sadarkaan isaa dhiirummaadha.